Shamarran teenya gola madaamii jirtan hundi keessanuu viidiyoo kana laayik sheer godhaa bira hin darbina. Maaliif jennaan ishee asirratti argaa jirtan kun yeroo baay'ee yoo hojjettu kaddaama Itoophiyaa jechaat irratti barreessaat viidiyoo hojjetti isheen gara Ugaandaadha jechuudha. Innaa mana ishee jala seenee ilaalee hundi isaatu kaddaama Itoophiyaa jechaat hojjetti jechuudha waa'ee keenya irratti. Egaa nagaallee dagannee ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa. Anis obboleettiin keessan waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa viidiyoo kana kan argaa jirtan hundi keessanuu sheer godhaati nama biraa dhaqqabsiisa. Kaddaama Itoophiyaa jechuun argitanii akkatti isheen hojjettu. Argitanii hojii kaddaama Itoophiyaa. Isheen tun Itoophiyaawidhaan malaala. Haalli isheen ittiin hojjettu hojiin kaddaama Itoophiyaa kan garaa nama ga'u, kan onnee nama jiisu. Kan humna ofiin qusanne, kan bilxinnatiidhaan guutamne jechuudha. Isheen garuu maal gochuu yaaddeetti beektanii? Kaddaaman Itoophiyaa tokkoffaa irratti gowwaadha. Oomaan beektu dayyuusaa jechuudha. Akkasitti nu fudhatte. Ni galee gaafa gola madaamiidhaan nu wanti hundumtuu biyyi keenya akka biyyoota Arabaa kana hin qabanii kan isaanii garuu hin qaba. Nuti gaafa biyyaa baanu wanti hundumtuu addisiidha. Isaaba sodaatiin kan isheen viidiyoo kana keessatti hojjechaa jirtu baay'een keessanii isinii galuu danda'a. Haalli viidiyoo ishee hubachuu dandeessu jechuudha. Garuu isheen immoo maqaa keenya balleessuuf kaddaama Itoophiyaa gaafa dhufte hojiin ishii nama waan akkanaati. Siraata hin beektu jetteet kaddaama Itoophiyaa jechaat viidiyoo irratti gadhiiste jechuudha. Inna viidiyoon isheen hojjettu hundumtuu waa'ee keenya jechuudha kan isheen hojjettu waa'ee ijoollee keenyaati jechuudha. Maaliif jennaan nuti kaddaama Itoophiyaa jechuun dhaggeeffadhu sittin hima. Kaddaama Itoophiyaa habiibti taali gulli kana yaallamtik intu turuhoon hinaak taakiluun lahaaleku gijaaj kaamil. Tarafiin kaddaama Itoophiyaa muusemseminti. Arafti ilaal asitti kaddaama Itoophiyaan bishaan qicachuun beektu shaaworii galuun beektu amma akkaataa shaaworiitti galtu wallaalte bishaan barbaadaa jirti jechuudha akka yaada mataa isheetitti. Innaa isma'ii kaddaama Itoophiyaa marra zakiyyaa marra shaaxira muummiti semsementu maafiis eeyyal balad kullun madaam eguloon. من شغل ما في سمسم كدامة إثيوبيا مرة كويس مرة شاطرة مرة نظيفة عرفتي يا حبيبتي انت تسوي فيديو كدامة إثيوبيا تقولي ليش وش سويت الكدامة إثيوبيا يعني هذه الكله كان هندا سراتنيان إثيوبيا جدا قافة بيابان نتي gaafa biyyaa baanu tokkoffaa ofitti amanamummaadhaan jechuudha gaafa deemnu sini galeemti garuu haa ta'u gaafa mana ormaatitti galan unkaan biyya ormaa biyyaa baaniiti miti biyya ofii keessattuu waan baay'een giraa nama jechuu danda'a. Wanti baay'een immooyyuu nama jala baduu danda'a jechuudha. Haa ta'uti garuu haala ishiin jettu yookaan akkaataa ishiin jettu kanaan miti jechuudha. Sini galeemti akkaataa ishiin jettu kanaan osoo hin taane akkaataa biraatiin jechuudha. Sini galeemti nuti mana kamittuu gaafa galtu kan hojii sitti agarsiisu madaamidha. Haala ittiin hojjettu kan sitti agarsiisu madaamidha. Saniin booda gola san keessatti hin hojjettaa, hin sirreessitaa, nastakaakaltaa wanta hundumaa hojii kan keeti jechuudha. Haa ta'u garuu immoo kana hundumaa immoo likki dabarsaa kaddaamaan Itoophiyaa homaan beektu kaddaama Itoophiyaa maatta rabshaa jechuun ka'e sirrii miti jechuudha. Viidiyoon ati hojjette hundumtuu adabsiisuun hin danda'ama jechuudha. Dhugaatiin itti himaanii amma ijoollee baay'een odoo viidiyoo kana gadi baasanii irratti hojjetanii gadi baasanii irratti dubbatanii maaliif jennaan adabamuu hin dandeessu jechuudha. Intalli tun isin galee miti maaliif maqaa nu balleessaa jirti. Maqaa nu balleessaa jirti boodaafuu madaamiin akka sarraatenyaa Itoophiyaa hin fudhan yookaan kaddaama Itoophiyaa hin barbaannetti haalli isheen viidiyoo itti hojjechaa jirtu haala saniini jechuudha. Garuu kan hubateef viidiyoon ishiin hojjechaa jirtu sirriitti nama komachiisa jechuudha. Sirriitti nama mufachiisa jechuudha. Maaliif kaddaama Itoophiyaa dhiqachuun beektu? Kaddaama Itoophiyaa bakka teechetti rafti. Kaddaama Itoophiyaa nyaata akkuma argitetti nyaatti. Kaddaama Itoophiyaa gaafa kutaa ishee dhaqxe hin dhiqattu ni rafti haala saniin
viidiyoon ishiin hojjechaa baate isinii galee haala akkaataa saniin hojjechaa baate waan ta'eef kun immoo iyyuu shamarran keenya gola madaamii jiraniif miidhaa guddaadha. Innaantee namni kinooma fakkeenya mana madaamii tokkotti galtanii amma obboleettii keenya takka maaltu ishee mudate jalqaba irratti yeroo gola san galtu madaamin ishii baay'ee ishii jaalatti. Humna ol ishii jaalatti madaamin tun nama guddoodha jechuudha. Takka immoo hin jirti jechuudha sarraatanyaan Naajeeriyaa. Mana intalaati jirti. Yeroo ammaa kana immoo barumsi cufamee jira. Manni barumsaa cufameera baay'een keessan ni beektu jechuudha. Yeroo manni barumsaa cufamu madaamonni ijoollee dubartoota kunniin ijoollee ofii guurratanii mana haadhatti galanii taa'u jechuudha. Innaatun illee achitti galtee jechuudha. Sarraatinyaa ishee fidatte. Amma maal gooti? Isheen Itoophiyaawin tun haaraa afaan hin beektu. Sun immoo qaata namachi ture waan ta'eef sirriitti afaan beekti jechuudha. Amma ishee afaan hin beekne sanirratti fayyadamte maal gooti jaartii yookaan immoo madaamii ishii saniin waan hin taane jetti jechuudha. Amma jaartiin garagartee maal gooti sarraatinyaa isheetaan xamaddee qabdee jechuudha. Ishee akka malee jaalattu walii galanii akka haadhaaf intalaatitti wajjin jiraatan kanaayyuu itti garagartee maal gooti akka seexanaatitti taate jechuudha. Innaante gisee tokko bar bakka sarraate manati jirtu kan sarraatinyaan biraa hin dhufin keessattuu sarraatinyaan Itoophiyaawwanis ta'e zeegaan biraas ta'e sarraatinyaan nuti hin jiraatin. Anama waleen techaan giseen biyya Arabaa hojjedhu san jechuudha. Manni ani jiru nama sarraatinyaa lama barbaadu ture jechuudha. Garuu mana kana keessatti kophaa kan koo namni takka osoo nan gargaarin kophaa kan kootan hojjechaa ture. Maaliif isinitti fakkaata beektu? Namni nama lama sadiin hojjetu yaa hojjetani malee keessi isaanii gammachuun qabu. Hunduu ofii hojiin garagara bare walitti inaafu waan tokko hin goone tokko ol kaaniin madaamitti himu madaamidhaan walitti naqu hundi isaaniitu jechuudha. Keessi isaanii maal ta'a gammachuu hin argatu jechuudha. Gammachuu hin qaban jechuudha. Tasumallee sababiin kun ta'uuf immoo mana san keessatti yaa hojjetan malee waliigalteen hin jiru. Hanqina guddaatu jira. Jaalalli hin jiru. Akkasumas inaaffatu guuta jechuudha. Namni sarraatinyaa lama sadii ta'ee hojjetu sarraatinyoon kaddaamumti kaddaama irratti inaaffaa godhu jechuudha. Takka keechaa takka yookaan sidaatis qabdu ta'ee bakka waan baay'eetu jira. Naantee hin ulfaata jechuudha. Inni galamti kanaaf keessattuu jarri gurraachi kun nuuf bineessa jechuudha. Nuuf hin ta'an. Nu kan ta'an hojii sin jaalatanii yoo beektan jechuudha. Yoo sin ga'ee jiraatan hunne akkasii waan na mudateef hojii kana maal godhu isaas sobanii dhufanii tuttuqaniit sirratti gatuu barbaadu. Dalagaa kana guutumaan guutuutti. Ati yoo bilxoomtee jalaa ba'uu barbaadden alatti isaan maal godhu sirratti isaan araadaa ta'aniit ati gowwaa si godhataniit ati fakkeenyaaf Itoophiyaawii jechuun yeroo baay'ee nuti kan kenninu maal hojiidhaaf jechuudha. Yeroo keenya kan dabarsinu kan hojjennu hojii san fixuu barbaanna malee nyaata keenyaaf iddoo hin kenninu. Nyaata dhugaatii keenyaaf iddoo hin kenninu jechuudha. Kanaafuu nuti immoo maali dharee isaan immoo bilxiidha nurratti bilxoomu nurratti araadaa ta'u nuti immoo omaa hin beeknu gowwaadha waan ta'eef hojii hundumaa walitti qabneet hojjenna. Isaan immoo bilxiidha waan xiqqoo qaqqabanii tuttuqanii kutaatti deebi'anii bilbila isaaniitirra taa'u. Nuti maal goona dalagaa isaanii dalagaa oolla jechuudha. Egaa kana fakkaata laayik sheer godhaa viidiyoo.